አፍንጫ ልክ ደረሰ እኮ mataa gadi deebise. እሺ amma hundi keessan tap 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 share share godhaati namoota biraan naa gaya. Walumaa galatti dhimma waa'ee kanaa irratti dhugaa jirtu ani baay'isoo nama kijibaa haasa'uu miti. Dhugaa jirtu addan baasee calqabarraa kaasee hanga dhumaatti ragaa malee hin haasawan. Ragaan hin haasaya. Siigalee akkas taate akkas taate ni miti. Ani wallaahi dhugaa rabbii dubbatuudhaaf harama jala jira. Wallaahi daba takka irra kaa'uun hin barbaadu. Eebii isaatu waggaa sadii fumaa huma dhosseefiin ture. Dhiiseen jedhee dhosseetu ture. Amma ammoo bira dhufee jabbiloota ofii ergatee karaa jabbiloota ofiitiin akka isaan nu arrabsan akka maqaa balleessii garaagaraa nurratti deemu gochaa jira. Argaan ture. Anamma akka isaan naguu argeen ture. Naguus yoggoonni gara laafuma maal isa wajjin raggaatan argaan ture. Jabbiloota isaati kun anamma amma mee waan badaa faaya nan baasinaa harama jira. Argeen jira wallahi argee jira. Rabbiin ammoo nama dhugaatu nuti bakka qoshaashaa noonnu. Ila yeroo takka isiniifan hima. Waay waan naarraa kaaseet isin hima daqiiqaa takka. Ani wallaahi warabba alkaaba harama rabbii jala jira. Milkiin mucayyoo tana dasseessaa kanas nama bira jirti. Haadha manaatii yaa'innu walitti kabajaa qabaaf. Waan feete haasoytus waan feete gootus anaaf isheen hundi godha basuu dandeettu. Baay'isa yoo inni sihirii fi mana shayxaanaa deemaati shayxaana gabbaru nuti kun harama rabbii dhannee asitti du'aayii goonee bishaan zamzamaa kenna kana ni ta'a. Bishaan zamzamaa kanaan biyyee si kaafnee deebine si galee. Kanaaf nuti qoricha qabna. Rabbii kennatti hirkanna. Dhiisi dhiisi natti fuudha dhiisi. Rabbii kennatti hirkanna. Namni rabbiin qabu qabu. Garuu mucayyoon tun nama amantaa biraarraa amantaa kana dhufe ta'a. Namoota amantaa kanaan dhalate guddate keessatti akkana sihiriidhaan akkana sihiriin rakkisuun akkana sihiriin jala deemanii waan hin taane gotuun rabbirraallee namarraallee nama baasa. Dhoksinee fi wallaahi yoo ani isa kijibaa jire harama kana jira rabbi bakka tanaan hin kaasitu. Wallaahi waggaa sadii guutuu kaan itti barreesse nagu ati obboleettii qabda. Waan argite naaf seeti. Wanti ati beektu hin jiru. Ani amma harama jala taa'ee waan biraa siin hin jiru. Obboleettii qabda intala amma baay'ee na qabsi. Namni obboleettii qabu waan arge naaf sabu dhugaa jirtu adda baafata. Ani wallaahi warabba izza harama kana jala dhaabadheen isin kakadhaa dhara tokko irra dhikaan jiru. Dhara takka. Wallaahi waggaa sadii guutuu ittiin qaraasisaa bahe bakki ani hin dhaqne hin jiru. Wallaahi wallaahi waan godhu dhabee gaafan boo'ee harama kana dhufe gaafsan irraa mucayyoon tun nagatti deebite. Wanna fedhe yoo inni godhu harama rabbii jala dhaabadha. Wanna fedhe yoo godhu harama rabbii jala dhaabadha. Wanni inni fide tokko illee hin jiru. Gaafa yoo feetan aboo addawwalubbanyaan shakka. Ila natti hin bilbilinaa. Wanni fedhe yoo inni godhe ani harama rabbii kana jala dhaabadhee itti kadha. Takkaa harama rabbii kana. Wannaatin inni rabbishinaa mi'a waan isaa kana nan kaasinaa. Lammaffaa ragaaf yoo feetan wallaahi ustaazoleen miidiyaa kana irratti akkaan beeytan miidiyaa kana irratti dhageettii guddaa qabdu ka garee shahaadaa dhaallee hedduun isaanii itti qara'anii keessaas baasanii dhagayanii illee gurra isaaniitti ofii keessaa baasanii seerii kana yoo isaan keessaa baasan inni barumtuu deebi'ee itti haaromsa yoo isaan keessaa baasan deebi'ee barumlee itti haaromsa haala kanaan dhala namaa rakkisaa ture garuu waa takka gochuu hin danda'u harama rabbii kana jala dhaabanneeti. Du'aa itti goone haramni rabbii kana jala dhaabanneeti wanne inni birrii ofiitiin taphatu bismillaahi allahu akbarii qofaan harkaa jissaa ture. Kana yoo barbaaddan ragaa qabatamaa namni isa kanattis qaraa yoo sanattis qaraa ture Ustaaz Farhaaniin garee shahaadaa hundi keessan hin beektan dhaxxanii gaafachuu dandeessan dhugaa anaaf hin dubbatu isheen hin dubbatu. Ustaaz Hamza Hashim dhiyootan hatta umraa gaafa umraa dhufan Ustaaz Abaa Zarfaa Sultaan Alkhayrii faati suuqa kiyya keessatti itti jissan itti qaraa turan. Kingi Kamaal mataan isaan beeku. Ustaaz Abuyyaayaan ni beeka. Warroota isin miidiyaa irratti beektan. Lammaffaa hawaasni Oromoo magaalaa Jiddaa keessa jiran hundi isaanii beekan. Akka inni waan kana dalage. Kana guutuu wanni inni dhossee fi hagar'aa ta'eef Rabbiillee wal sattaraa jedha. Akka inni wallaale faana hin wallaalu. Akka inni dalage faana hin dalagu. Akka inni bade hin badu jedheetiin obsee fi dhoksee fi har'aan gahe. Dheengadda ammoo saafiin faatii kaleessa na arrabsaa ture. Jazbaa kana tisheer godhamee saafii Riyaad jiru kana Suudii jiru kana. Jaarsummaa ta'anii jaarsummaa irrattu waa'ee seerii natti gootee maal taatee jedhaa haasaa ture. Inni mataan isaa wanti kana nu kaasa ofii keenya akka inni nutti godhe obsinee dhoksinee har'aan geenye lafa ol kaasee maqaan balleessuuf sagalee wayii sagalee jaarsaa wayii ofuma isaati sagalee jijjiiree ani umrii kanaan waan akkanaa dalaguun barbaadu jedhee ofirraa didee jechaa ture. Abasaa fi uxaalim baay'ina jala nama akkaan kabaju kabajaa of dhoorgite kalee baay'ina jala wanni natti waan natti argitu hin jiru. Kijibaan maqaa isii akka bultii isii wanna godhuuf bultii isii balleessuudhaaf haasayaa ture. Ani baay'ee miira keessa illee waan haasa'u. Nama ajandaatillee miti ani baay'ee ani nama dalagaati. Garuu gadheen maqaa amantiis illee nyaattu maqaa gandaallee nyaattu nama gadhee akkanaa argeen beeku ani. Namni biyaansi rabbii ofii ofirra ilaaluu qaba. Mucattiin tun yoo taate ogummaa kana isa barsiiste maal maal isa goote ogummaa kana isa barsiiste irraa razzaqamaa jira hin nyaatu hin dalagatu cadhisee ka jiranuu biyya biyya osoo biyya dhiisi bakka takka jiraatan min jiggiraalee waan riskii fi nyaatti bar waan riskii isaa nyaata bar namni riskii walii nyaachuu danda'u hin jiru bar kun osoo kanaan jiru as deebi'ee waan hin taane gadheen dalagdi. Ani baay'ee dhoksellee baay'ee dhoksellee wanni obseefillee wanni dhokseefillee namoota akkaan kabaju Saafi Saafi Qeerroo salaamu alaikum mangisti. Maal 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 Maali haasofte kalee qeerroo maal maali? argite maal argite laa maal itti haafan ha Lakki isatti naqanii jenne abboo rabbi sodaadhu maal taate? Itti haafanii akkana dalagan jettee viidiyoo kan kee dhufee guggutaa nama ragaan jiru naman. Yaa obboleessoo jecha ani ani dubbadhee moo? Ani taktak irra dubbadhee moo? Asliin dhufee Hai, sinnoorri maal sinnoorri jechuun? jedhaa bilbii tana jedhee. Eenyu? Asliin dubbii tana dhaabii jedhee sinnoorgine. Lakki asliin nan dhoggine dhugaa mucoo tanaa argaa jedhee aslitti fide malee ani. As hawwiini hawwiin miidhama hin qabdu hin jenne hawwiin hin miidhamne hin jenne rabbi natti ragaa qeerroo kalee na nyaachiftee na obaaftee na gargaarte har'a ammoo gartee nama si nyaatu miti ani rabbi natti ragaadha jechuudha si galee ammallee jechuudha dhageeffadhu kaan dubbadhe asliin dubbii tana laalaa yoo isiillee dhugaa qabaatte dhugaa isii laalaa yoo immoo milkiin itti balleessi badii san arga yoo garteetiin hawwiinu ka itti balleessuu taate dhugaa san laalaa dubbiin tun gara biraatti deemaa jirti kan jedhee dubbate ana doktora Asliin jechuudha. Waan biraa wanni tokko wanni hin dubbadhe hin jiru. Wallaahi wallaahi. Si galee Kalaas miti. kalaas. Inde kunoo dhugaa rabbi harki harki ala harka ummaati yaara rabbi na nyaachisin tana malee ani waan dubbadhe takka hin qabu hanga dhugaa rabbi. Kalaas offol offol. Ani maali beektaa saafi ani saafi Haa. Baay'een obsee jira. Atillee akka nam tokkotti jaarsummaa nu jidduu seentee baay'ee saafii wajjin ifaajaa turtee jirta. Maal akka ta'e bareechitee beekta. Amma immoo as dheereebee jabbinoota isaa siyaasee kan nuti miidhamnee cadhibne hanqatee haasayaa jira. Inni kun feerii miti dhugatti dubbatuudhaaf. Wanni Ana ammallee waan tokko wannan dubbachuu barbaadu miidiyaa kanarratti illee lafarratti illee dubbannee dhugaa jirtu hundaanuu adda dhaabadhaa jennee isin hundaayyuu dhugaa jirtu lafa kennee gama hundaayyuu atillee osoo harka nun darbin dhugaa dubbachuudhaaf waa hundaa dhugaa lafa jirtu nuti borillee hin dubbanna. Haa ta'u malee ammallee osoo addaan dhaabattanii baay'ee barbaachisaadha. Dubbii tana Doktor Asliillee itti bilbillaa dubbii tana haqqii jirtu gabbayanii isin halaalanii nullee immoo achi keessatti aarsaa kan fudhachaa turre hin beeytanii aslittillee hin bilbilaa dubbii tana hin guddisinaa dubbii tana asumatti nuu dhaabaati nama siifannaa jaarsa siifannaa Saafi har'allee kan Saafi. dubbadhe kanumaan wayye. Saafi, dubbii isinitti kennamtee as kenninaan jettan wakkummaan ani isinitti dhiibbifadhe hin jiru bara dhugatti dubbatuudhaaf. Waan jiraa dhugaa jirtu isin karaa iyyuu isin qajeelchee dhugaa jirtu isin waliin deemaati. Ka'u isinii okee jedhee borumtii diigu ka biraati malee anaa miti. Anaa miti Inni illee isinillee. Ka jechuun waan nullee dhugaa jirtu dhugaa ila atillee harka nun darbinee Doktor Milkiilleen immoo dubbiin dhiifamni wal nu gaafachiisu takka hin jiru akkanumatti addaan goruudha namni jedhe Doktor Milkiidha. Abboo akkanatti addaan goruun hin ta'u ooyifii isin goosifnee dhugaa fi dhugaa jirtu gartee atillee ta dubbatte san isa dhiifama gaafattee inni illee yoo sitti balleesse dhiifama dhugaa ta'e si argina jennee dubbanneerra. Atillee immoo san harka nun darbine. Namni immoo gartee dubbii tana keessatti rabbii dhugaallee nu haa dubbisu dubbiin gartee akka lafa jirutti akka laalletti dubbiin tun ammallee bajoon qabdu. Dubbii gartee hadhaa hin qabne hadhaa keessan fidina. Dubbii hadhaa hin qabne hadhaa ittiin harkifnu. Asriillee dabalannee ila. Homaa gamallee hadhaan hin jiru. Doktor Milkii birallee hadhaan hin jiru. Maal Nuti warri jaarsaa hadhaa homaa maaf nagarra. hin jirre? Dubbii Laa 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 ila laa boy. Saafi lama naasayina. Laa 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 laa. Waan itti isin Laa. didee Si isin duuba lama waan hadhaa haasofte maa nagarra. amma asitti miidha uummata irratti ka'e. Laa ummataafi miti. Gamallee hadhaan guddaan jiru. Gamanallee hadhaan guddaan jiru. Dubbii ta'anurraa hin Akkamitti dheeressina. hadhaan hin jirre? Laa nama maqaa namaa balleessaa jaartii namaatiin ilmoo achii qabdi jedhee kijiba haasaa ture. Isiniinuu ee isinii amalee kun akkasii miti hin jechaa ture. Akkamitti hadhaan hin jirre taate? Tana bari tana bar si agarree dhugaasan dhugaasan si agarree bar nuti. Dhugaasan si agarree Mucayyoon diliini tun ilmoo qabdi jennaan hin qabdi. Hayya. hin qabduu jedhe dhugaa hin qabdu jedhe hin qabduu ilmoon isiin qabdu hin jiru tana gartee afaanumaa namuu caatte jedhanii jiran dubbii tana agarree gartee dubbii dhiifamaa gubbarraayyuu eega geenne yaa qeerroo kiyya homaa bajoon guddaan gartee mucucuma afaaniiti malee jibbaan Doktor Milkiin sirallee qabu wallaa hin jiru dhugaa jiru sitti maan kunoo Doktor Milkiillee nama Diinummaan lubbuun jiru kana caala hin jira. waan dubbanne keessatti ilila waan dubbanne keessatti jibbaan guddaan inni sii qabu jibbaan akka itti hin jiraanne inni qabu hin jiru sii galee dubbii agarre keessatti ustaaz Saafiillee ni Laa. dhufanii. Jibbaan kana caala diinummaan kana caala nama dhala namaa ta'e ilmoo islaamaa ta'e diinummaan kana caala inuma jiru bar dhugatti dubbatuudhaaf. Dhibee kanaan isin challenge godhe amma akka waan waan kana godhe isuma maqaa nu balleessa waan ofii dalagaa baheen. Maaguulaadha. Ani wallaahi harama rabbii jala hin jira kun horee balaaxaa haramaa keessaa gadi ba'aa jira. As dhaabadhee dhalarra hin kaa'u. Mee dubbiin tun kaluu jirti qeerroo kiyya isin maraayyuu dhaabadha. Dubbiin tun kaluu jirti qeerroo kiyya dhaabadhu atillee abboo rabbii jedha isin nama gantaati. Rabbuma sodaadhuuti Barri ila qeerroo saafi dubbii tana isini sila kennadhee koo isiifi dubbii isini kennadhee. ila amma waan tokko siifii milkii wanni walitti fidu tokko jiru bara. Mee Ilila gaafa jaartii tiyaa siifii milkii wanni walitti fidu tokko illee. Doktor Milkii wanni walitti fidu takka hin jiru. Dubbii tana Akkamitti? inni Dubaay jiraate Suudii jiraatta. Ila koo.